إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أهييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Guyyaan kun guyyaa gartee jummaati. Nu bira asrii booda, ummata biraatiif ganama. Guyyaan kun guyyaa ajaa'ibaa, guyyaa gartee addunyaan guutuun irra guddaan gartee addunyaadha jummaa gartee masgidatti salaatiin. Biyya teenyatti illee dabalatee ganama kanallee gartee magaalaa Dirree Dhawaarraa namni dawwalee gartee kunoo masgidni cuftee cufa qax jette dubbiin. Koronaa vaayirasii illeen biyya teenyatti ol ka'u jira, 35 gahee jiranii akkas jechuu dhageenya. Biyya gartee Su'uudiillee nama haareyaa 154 dabalatee nama 2039 gahee jira harama Makkaa keessa. Ikhwaanii, duuba lolli gartee koronaa gartee itti fufee jira. Itti fufee jira. Lagannaan gartee koronaallee itti fufee jira. Dhukkubni kun dhukkuba ajaa'ibaa, dhukkuba gartee addunyaallee wal lolchiisuu deemu. Addunyaan silaa wal taanee firraa dhoorkinaan hin jirtu, nafsii nafsii taate. Xaaliyaan illeen baandiraa gartee alaabaa European Union, Awurooppaa Union alaabaa isii martee firraa keessa. خلاص maa martee keessa jennaan Aljaziiraan gaafannaan, maal nuu godhu jirti, Awurooppaa Union umaa nuun goone. Idan gartee dawlaan cuftii, mootummaan cuftii nafsii nafsii nafsii. Tiyyaan na baasii, tiyyaan na baasiidha. Wal gargaaruun ni ulfaatti, ulfaachuuf deemti. Idan Rabbiin سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء، ولكن muslimni ammallee gama Rabbi haa deebinu, toobaa gama Rabbi haa deebinu. Jabaadhaa, hin sodaatina. لا تخافوا, hin sodaatina. Dhukkuba gartee Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbii fide. Akkuma xaa'uun عذاب رجس, adaaba gartee abbaa fedhe irratti Rabbiin ergu. Adaaba Rabbiin سبحانه وتعالى abbaa fedhe irratti ergu. Tanaafuu addunyaan irra guddaan sodaa koronaa vaayirus qofa odoo hin ta'in stressiin dhumu jirti. Stressiin dhumu jiran. Ameerikaan gartee hospitaala qopheessuu deemti. Ka gartee ummatni stress itti guuruu deeman. Ummata stressummaan rakke. Rakkachuu, cinqamuu, lubbuun asit dhufuufi. لا يعرفون الذكر ولا يعرفون القرآن ولا يعرفون الصلاة وهكذا. Akka gartee daarektarri World Health, itti gaafatamaa gartee fayyaa addunyaadhaa, Teedros Adaanee waan jeen wallee caqasaa jeen, irra rakkatinaa, hin cinqaminaa, namni irra guddaan stressii fixu jira. Koronaa yoo korona qabda yoo jaaniin gaara si jalaa dheeysa. Gaara seenuu deemaa jechuu dheeysee. Si galuu jedhaame. Dhukkuba hedduu gartee itti irraa baaraganii miti. Hin cinqamin, hin rakkatin. Maaliif bootaan kaniniif? Ati waan sirraa barbaachisu dalagi. Tawakkulli haa jiraatu. Rabbirra ergachuun haa jiraatu. Eeggachuulleen haa jiraatu. Tanaafuu ummanni muslimaa hin rakkatinaa. Muslimni wanni fedhe yoo dhufes, wanni fedhe yoo dhufes, quraana kee qara'i, zikrii tee godhi, Rabbi gabbari subhaanahu wa ta'ala, salaati, iqraa, qara'i, dubbisi, khalaas. Waa takka. Waa takka gartee lubbuu bikkaa hin dhabin. Akka warra kaafiraatti istireesni mataa sin oowwisin. Ollaa isaanii taatus, isaan bira taatus, hin rakkatin, istireesiin akka malee if hin godhin. Lannoo dhukkubni stress kun bada. Koronaa vaayirasii irra istireesii irra hama. Hanga iffanniftu takka darajaa gartee iffannisuu takka irra geessaa jechuudha. Darajaa gartee iffannisuu si geessa. Dhukkubni koronaa irraa fayyitaas. Yoo Rabbiin kana galte jees ni galta. Walaakin stress nama hedduu akka malee godhu jira. Tanaafuu isin warri muslimaa hin rakkatinaa, lubbuu bikkaan hin dhabinaa. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa jechaa sababsachuu, sababsachuu. Tanaafuu yaa ikhwaanii, waan dhaamnu duuba namayyuu gartee Rabbitti haa boonyu, gama Rabbi haa deebinu. Fafirru ilallah, alfiraaru ilallah, Rabbi bira, gara Rabbii gartee baqachuu, tawbaa deebi'uu, miskiinni wal gargaaruu. Waan walii dhaamnu ammaas, warri gartee miskiinni, tujjaarri miskiina gargaaruu, sadaqaa heddummeeysuu. Warri waa qabdan sadaqaas heddummeeysaa, ka waa qabuus kan qabnees sadaqaa heddummeeysuu, rahmata walii godhuu, abbichi liqiin irra jirtu liqii namaa deebisuu, tawbaa gama Rabbii deebi'u, tawbaa gama Rabbii deebi'u. Kuni barbaachisaa, wal cinaa dhaabbachuu akkas jennaa. Insha Allah gara gartee sagantaa teenyaa dabarra, gara sagantaa teenyaa dabarra. Imoo isinii bana. Tanaafuu ikhwaanii, kheyrii, ibaadaa, quraana qara'uu, zikrii heddummeessaa isin muslimni. Sani wanni isinii dhaamnu. Akka warri kaafirri gartee walii dhaamee wallee gartee caqasaa waliin ja'u sanii miti dubbiin. Galee nama muslimaa hin laalchisu san. Nama muslimaa hin laalchisu san. Walii galu jirraami, san nama muslimaa hin laalchisu. Akkasii jara keenya, baarakallaa fiikum, jazaakumullah kheer jazaa. Abshiru, takkallee haa gartee wanni Rabbi jee malee hin taatu. Salaamu alaikum. Aloo. Oh, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh, gaafii qaba. Ayyee. Gaafiin kiyya, naannoo keenyatti amma yoo namni tokko yoo du'u jechuudha. Nyaanni hojjetamu ni jira. Amma fakkeenyaaf yeroo namni dhufee achitti boo'icha yeroo dhufu nyaanni achitti hojjetamu ni jira. Namnis ammoo sadaqaadha jedhu, sadaqaadha jedhanii nyaata kana achi ni fidu. Nyaata kana yeroo amma fakkeenyaaf nuti musliimni yoo nyaata kana nyaanne maal rakkoo qaba? Ammoo yookiin naanne nuti musliimni nyaata kanan bakka namni du'e kana sadaqaadha jennee achi kana achi finnee nama achi jiru kana nyaachisuu ni dandeenya? Wanni jiru, shari'aa islaamaatti Rasuulli salawaatu Rabbi islaama alee gaafa gartee Jaafar ibn Abi Xaalib du'e, "Isna'u, isna'u li ahli Jaafari xa'aaman" je. Warra gartee Jaafariif, faamilii Jaafariif musiibaatu isaanitti bu'ee, Jaafarii du'ee, nyaata godhaaf jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaama alee. Nyaata ni godhaniif, nyaata fidanii ni kannaniif warra taaziyaatiif. Kana achi taaziyaan sharaa dhaabbatanii ta'anii fi guuran san hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Sadaqa wanni jaamaal hin jirtu. Nyaata ni gootaaf, nyaata ni gootaaf, warra gartee namni irraa du'e nyaata godhuufi. Si galee? Yoo nyaatan goone fuutee isaaniif geessu, laaqana nyaadhaa, hiraata nyaadhaa jettee geessitaaf warra namni irraa du'e san. Kana achitti sharaa dhaabbatanii ta'anii nyaachuun san, kunnaa na'uddu, wanni nuti lakkooynu boo'icha lakkooynaa jaan sahabaan ergamaa Rabbi. Wahadaa mamnuu, shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Akkas. Galatooma, gaafii takka qaba lammaffaa jechuudha. Ayyee. Gaafin kee lammaffaa naannoo amma naannoodhumaan jiru kana dhugiinsa aadaa kun fakkeenyaaf yeroo ayyaanaa jedhanii yeroo ayyaana kana warri kaafiraa kun farsoo kana hojjetu jechuudha. Warri kun farsoo kana dhuguu hin dandeenye dhugaatii garbuurraa hojjetamu burtukaana loomii waan akkas akkasii kana itti buusaniiti garuu wanti kun qabu guyyaa 3 booda kaameraallee itti naqu irshoo jechuudha itti naqu waan kanatti guyyaa 3 booda wanti kun bayeetiin hin jedhe nu dhugama wanti kun akkami amantii keenya kanarratti. Ni kukkuta wanni fe'amee wanni shabakaan sagalee ta'e ni kukkuta meerra deebi gaafii boodaa tana. Ilaa gaafiin kiyya lammaffaa jechuudha amma dhagamaa jiraa? Itti fufume. Halo amma dhagamaa? Hin dhagama itti fufu. Gaafiin kiyya lammaffaa naannoo keenyatti dhugaatii wayii ni jira. Dhugaatii kana garbuurraa hojjetama wantichi. Garbuu kana akaayaniitiin kaanii irshoo jechuudha kaameraa isaa suuqiidhaa bitamu kana itti naqanii guyyaa 3 booda sukkaarallee itti naqanii guyyaa 3 booda yoo kun beetiin hin jedhe kan dhugamu. Wanti kami garuu wanti Waan kana irraan beeku. Waan kana irraan beeku. Sheekota gartee toora san jiru waan kana gartee qacoollotti warri waan kana beeku deebisu. Ani irraan beeku waan kana. Sigalee? Yalla, galatooma. Galatooma ayyee. Aya, jara keenya akkasii maal jette yoo sagantaa duuba wanni jiru ikhwaanii duniyaa kanarratti ilmi namaa haala gartee hamaa keessa jira yaada guddoo keessa seenee jira yaaddoo guddoo keessa jiree jira namni. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Ayyee namni gariin hin dhagayamu. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alo. Oo hin dhagaya. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh akkam? Nagaya fayyaa. Alhamdulillah. Ana Mandeellaa Suudii moo? Karraatii dawwalu sanii nagaa fayyaa sheekha baga irra eegdan dhibee koronaa kanaaf. Sagalee ol fuudhi Mandeellaa Suudiiti. Mandeellaa Suudiiti warruma biyyaati. Sagalee ol fuudhi. Yerumaaf ajjeerra. Aya sagalee ol fuudhi koronaa jala rabbi si haa baasu. Sagalee ol fuudhi. Amiin amiin. Sheekh akkin jedhu. Yeroo amma fakkeenyaaf salaata keessatti salaatanii yeroo haxxiffatan alhamdulillah ni ammoo ni dhiisanii ammoo yooni fi ammoo ati alhamdulillah ati namni salaata keessa jiru yoo yarhamukallah si jalaa jee akkam. Tana gaafiin? Tun gaafii tiyya. Namni tokko gartee odoo salaata jiru yoo yoo haxxis jee alhamdulillah ni ja'a. Yarhamukallah ni deebisa. Sani gaafiin ta'e akkasimi? Namni gartee salaata keessatti haxxifatee if keessatti namni salaata keessatti haxxifatee odoo salaatu jiru haxxifatee if keessatti alhamdulillah ja'a. Namni immoo isa cinaa jiru hin dhagahu jechuudha dhumatti hangasu takka. Yoommoo gaaf tokko rasuulli salawaatu rabbi islaam alee gurbaa araabii tokko barsiise islaamawee waan jeen yoo haxxifs yoo jettee alhamdulillah yoo alhamdulillah yoo jette namni biraa yarhamukallah siin ja'a Allah wa yuslihu balaka jiini jeen akkasii barsiise. Kana duuba gurbaan Araabii kun duuba gartee dhaddachoo baadiyyaa dhufee salaata gartee masgiida Rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi seenee hidhate Rasuula faa duubaan salawaatu rabbi salaamu alayhi. Kana duuba odoo salaatu jiruu gurbaan tokko attis jee yarhamukallaa jeen kun amma kana duuba gartee ummanni gudeeda if dhadhawe lallaalan maana laaltan jeen ammaa salaatuma keessatti. Kana duuba gaa eegasii Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi gaafate. Eenyu boo manil mutakallim eenyu ka dubbate. Ummanni cee ana inni cal jee ana yaa Rasuulallah jeen. Salaata keessatti Allahu akbarii subhaanallah kana malee haasawni biraan jiru. Yoo namni tokko gartee alhamdulillah attis jee namtichi yoo alhamdulillah jee illee ati yarhamukallah jechuun hin dandeessu salaata keessatti. Namtichi illeen if keessa jaa. Amma si deebitee gara deebisaan ta'e. Mandela. Okay, ayyee tooma. Inni lammadaa yoon amammoodee shayxaan rajiim jedhee rakkoo ni qaba. Sagaluma osoo hin baasnetti yeroo amammoochu. Namni hedduun yeroo gartee amammootu jee auzu billahi min shayxaan rajiim jaa hin dhufne shari'atti. Namni tokko amammootee auzu billahi min shayxaan rajiimiin hin dhufne. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi tokkoon keessa wayita amammootan if qaba. If qaba afaan kee kana afaan keessan cufaa jee. Jee iyya namni gariin dhoorka. Masgiida keessatti illee akkasitti hin iyyan. Gizee kaan illee masgiida alatti illee akkasitti hin iyyan. Jaanii. Maaliif shayxaanni afaan nama bansiisee nama kooflaa jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Kanaafuu namni tokko yoo jee auzu billahi min shayxaan rajiim hin jiru. Hin dhufne sari'atti. Auzu billahi min shayxaan rajiim hin dhufne. Hanga dandeessu dhoorkiidhaan dhufe. Si galtee ma? Ee dhaga'ee hedduu galatooma. Jazaakallah. Meenuma tanaatu turee kasanirraa Haaya. baay'ee nu godhaa akka halaakamne silaa. Wanni kun soomanuma kana. Soomanuma kana rabbi nu haa sattaru. Addunyaa guutuu bu'e naam. Soomanuma kana rabbi nu haa sattaru. Dhuga baanta. Sadaqta. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alo. Salaamu alaikum. Sagalee ol fuudhi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhi. Har'a shabakaan kiyyaan rakkoo qaba moo dhiiroo Hello, uummataa? dhagaa mama. Sagalee teessan ol fuudhi. Sagalee ol fuudhi dubbadhu waqti. Alo, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Sagalee ol fuudhi ustaaz hin dhagamu? Ayyametti fufi. Haasa'e. Ustaaz gaaffii qaba. Gaaffiin tiyya gaaffii mucattiin torba darbe keessa gaafatte yeroo du'a du'atan matarraa yoo as fiduu baataniitiin asuma matamaa asii achi godhanii dhiisanii salaatan maal rakkoo qabaa jettee isin gaaffii san deebistaniifii jirtan. Ani garuu yoo duraan matamarraa asuma achi godheetiin ka salaataa jiraadhu taate salaanni kee sun hin ta'amoo hin bada? Yoo akkasitti gartee kabartu taate yoo akkasitti gartee akkas isiin jaanii kas barsiisan taate dogongora. Kanaafuu dubartiin asirraa kaaftee gakkuchiiftee achi as deebisuu qabdi akkuma dhiiraatti waan dubartiirraa adda godhaa takka hin jiru. Yoo akkasitti gartee keessi barsiisan waan hin beekne Garuu salaanni kee ka duraan akkasitti maal jette? Salaanni humaan ta'u garuu Hello. itti salaanni humaan ta'u itti Salaanni kee deebiin. garuu maal? Gochuu danda'a. Maal jette? Dubbadhu kaa. Alo. Obboleesso dubbadhaanis mashakka. Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Sagalee ol fuudhi obboleessa. Sagalee ol fuudhi. Akkam ishee? Nagayaa sagalee ol fuudhi kaayee kanatti. Hin dhaga'amu. Ni dhagayamaa dubbadhu kaa maa qophaa adda kukkutta sagalee maa adda kukkutta dubbachuu hin dandeessu warra. Sheekha gaafiin qabaa akkamitti dhiinee awwaalla? Akkamitti dhiinee awwaalla jette? Hello obboleessa. Dhageessaa waan dhageessu? In Amma ati nama dhukkuba koronaatiin du'e dhiqi yoo siin Ani sodaan nuti qabnu shari'aa teenya keessa dhiqamee awwaalamaame. Yoo ka dabru taate isa dheeyxee dhiixa dheeyxee ni dhiixaa isin jechuu jira bar dheeyxee ni dhiixa. Biyyaa malee akka shari'aatti dhiqamee awwaala. Waan ni fikkaa'anii gwaantii fikkeessee akka hin dabarretti qaama cufa uffattee akka gartee doktorri godhu sanitti dhiqanii kaa'anii akkasitti yoo dhiqanii awwaalan barbaachisa dhiqanii akkasii awwaaluun akkas Allahu alam. Si galee? Shabakaan cufumaa tokkan ammoo moo namni gariin gizee gartee dawwaluu shabakaan isaa ni kukkuta. Ni kukkuta. Khayrumaa fayyee. Akkas ta'e bar koronaan gartee namni wayita du'es addunyaan Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Uggulama. Salaamu alaikum jennee hon dhageenye gaa. Salaamu alaikum. Hello, salaamu alaikum. Gaa nageetti deema. Salaamu alaikum. Halo. Salaamu alaikum. Halo. Si dhagee atti fufi. Halo. Ayyaa. Siin dhagee'u jira. Sheekh, assalaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Anwaari? Ee. Sagalee ol fuudhi ee. Sheekh Anwaar Sheekh Anwaar miti? Sheekh Anwaar itti fufi. Sheekh maal har'a har'a hin taane neetworkii. Har'a neetworkiin hin taane bakka neetworkii dhiiroo kiyyarraa immoo keessani duuba kiyyuma ta'uun oolu na fakkaata hin beekne. Aboo galata. Sheeka keessanii keessanii ilaaleera erga silaa ilaalaan ture. Okay. Al tokkicha bisi al tokko tokko sheeka. Oo kiyya jechuudha. Yaa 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 ilaalaan ture keessa. Gaaffiin gabaabsee si gaafadha sheeka. Waan dhukkuba koronaa kana namoonni dhukkuba kanaan Dhukkuba koronaa? du'an shahidii kan jedhamu kun maal inni amma Itoophiyaa keessatti yoo namni amma qabamee du'e haa ta'u cijii kan yoo qabamee du'e shahidii wanti jedhamu kun maal fakkaata? Tokko isa kana sheeka. Namni dhukkuba koronaatiin du'e akkasii. Shahidiidha. Shahidii akkana akkana shahidii argate shahidii argata waan jedhan. Maaltu jedha? Aboo warra shabakaan kiyyumarraa hin sa'a hin beekne wallahi. Shabakaa keessa irra maaluma akka ta'e rabbi nuuf Haya. Oguta qabee akkasumatti naa obsa. Mee hayyee fixadhu ati mee. Ishee kana dhageesse. Gaafii duraa dhageeti. Talamadaan jirte. Hayyee tokko isa kana. Gaaffii lammataa muhimmii tokko gaaffii ati gaafatamuu illee hin feetu yeroo baay'ee sitti baay'ata gaaffiin kun. Intala durbaa tokko yoo deemte tuni kaan godhamin callistee jaallattee itti galtee achiin booda namni siin itti galte sun garuu namuma rabbi laarree dhimma hin qabne, nama hin salaanne, nama hin soomne, calliseetuma iyyaalaa gala yoo ta'e gochuu yoo didee haa. Abbaa yoo nikaa godhuu didee. Musliima garuu rabbi irraa fagoo waan ta'e gochuun isaa. Abbaa yoo nikaa godhuu didee. Haya, jara keenya oguta akkasuma naa obsa. Oguta akkasuma naa obsa. Mee warra internet kana.